Qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii. Je'in yaa nabi kiyya Muhammad, in kuntum tuhibbuuna Allaah, yoo dhuguma saniin gartee ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jaalattan taatan, fattabi'uunii, na jala deemaa je'een. Yuhbibukum Allaah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin jaalata. Aayata biraa keessatti wa in tuxiicuuhu tahtaduu, yoo nabii kana nabi Muhammad jala deemtan qaalii isaa gootan, tahtaduu, gartee ni qaceeltanii. Wamaa cala rasuuli illa albalaagul mubiin, wanni inni dubbatuu fi gochi isaa guututti gartee sunnaadha. Sunnaan immoo gartee laga tokko ka lammaffaadha ka gartee shari'aa teenya irraa waraabban. Wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Inumaa gartee namni tokko qur'aanattuu dalaguu hin danda'u yoo sunnaa ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam jala hin deemne. Qul axiicu Allaaha wa axiicu rasuula. Aayata 33 jiraa jaan. Ka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muhammad akka qaalii isaa goonuu nu ajaje Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayata 33. Namni tokko yoo Qur'aana qofan fudhadha jee Qur'aanuma sanattuu dalaguu hin danda'u. Fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala salaata wa aqiimu salaata jeetuma dhiise. Salaata zuuriitii fi salaata asriitii fi salaata kana keessatti maal akka hojjennuu fi zikri nuti jennuu fi yoom akka salaannu, waan udu'a keenya nurraa cabsu udu'a tolfachuu. Nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam salaatee salaata gizee raawwatee booda maal jee nabiin? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, akkan salaatu kanatti salaata keessan narraa qabadhaa. Gartee hattuu harka muraa yoo jee akkam goone akka murru isaatuu nutti hima ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waan gartee meeytaa nyaachuun haraama nuun jee dhufee qurxummii nyaadhaa jee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiiga gartee nyaachuun dhorkaadhaa nuun jee keessaa kopxeessee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam tiruu nyaachuu dandeessanii nuun jee. Akkasuma shari'aan nabi Muhammad gartee sunnaan isaa yeroo garii immoo ofii shari'aa gartee karaa nuu goote. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wadhkurna maa yutlaa fi buyuutikunna, yaa warran gartee beerran ergamaa rabbii, yaa gartee haadha mu'mintootaa, dubbadhaa, wadhkurna maa yutlaa fi buyuutikunna, waan gartee mana keessan keessatti qaqqara'amu, waan dubbatu, waan ergamaan rabbii dubbatu, waan inni hojjetu, min aayaatillaahi, aayata rabbi irraa gartee isarratti bu'ee waan inni mana keessatti dubbate dubbadhaa sahaabaaf gabbaati. Wal hikma ay sunna, sunnaa ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hikmaan bakka tanatti sunnaa ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Namni qur'aana hin fudhadhu siin jedhu aayata tokko yeroo hedduu isaa daliilfatu dhageessa. Maal ka jedhu? Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in, qur'aana kana keessatti wahuma takka illee gartee nuti hin hambisne. إلهي يا إلهي يا ربي يا رحماني خنين جرون سماني Nuusumatti irkannaa si malee eenyu qabnaa, sumatti ol iyyannaa jechaati ilaahi yaa rabbi yaa rahmaani, addunyaadhaaf dhamaanni bannu jabaate yaanni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. وبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاء النبيون بالآيات فانصرمت وجئتنا بآيات غير منصرم، آياته كلما طال المدى جدد يزيدهن جمال العتق والقدم. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana nuun ja'a: Qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii. Je'in yaa nabi kiyya Muhammad, in kuntum tuhibbuuna Allaah, yoo dhuguma saniin gartee ka Rabbii subhaanahu wa ta'aala jaalattan taatan, fattabi'uunii, na jala deemaa je'een. Yuhbibukum Allaah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isin jaalata. Nabii kiyya jala deemaa yoo dhugumaan gartee na jaalattan nuun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aayata biraa keessatti wa in tuxiicuuhu tahtaduu, yoo nabii kana nabi Muhammad jala deemtan qaalii isaa gootan, tahtaduu, gartee ni qaceeltanii. Wamaa cala rasuuli illa albalaagul mubiin. Waa hin taane gartee nabii tokkorratti yoo gartee ergaa san dhaqqabsiise malee gartee dirqamii biraa isarratti hin jiru. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة. Akka ergaa isaa gartee guututti akka itti ergametti osoo fedhii isaatti hin dabalin akka nu biraan gahe nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam nutillee ragaa baana duba. Nabiin keenya Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam fadhii isaatirraa hin dubbatu. Wanni inni dubbatuu fi gochi isaa guututti gartee sunnaadha. Sunnaan immoo gartee laga tokko ka lammaffaadha ka gartee shari'aa teenya irraa waraabbannu. Shari'aan teenya eega Qur'aanaati hadiisaan gartee irraa fudhannaa jechuudha. Kanallee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanuma keessatti nu ajaje. Wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Nabi Muhammad fadhii isaatirraa waa hin dubbatu yoo nifi ta'e malee. Maal? Illaa wahyun yuuhaa. Wahyii beeksisa gartee gama isaa beeksisa godhamu yoo ta'e malee Nabi Muhammad fadhii isaatirraa hin dubbatamu. Tanaaf shari'aa amantii Islaamaa guutuu kan nama tokkoof tahu yoo gartee sunnaallee fudhatee sunnaa jala deeme qofa ta'a jechuudha. Inumaa gartee namni tokko Qur'aanattuu dalaguu hin danda'u yoo sunnaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jala hin deemne. Fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti akka qaalii ergamaa Rabbii goonuu nu ajajeetuma isa jala deemaa nuun je'ee qudwaa keessanii maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallah wa khaataman nabiyyiin. Gartee inni booddee anbiyaati isa qaalii godha qul axiicu Allaha wa axiicu rasuula. Aayata 33 jiraa jaan. Ka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad akka qaalii isaa goonuu nu ajaje Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata 33 hogga qaalii ofii dubbate Rabbiin qaalii ergamaa Rabbiillee itti aansaa jechuudha. Namni tokko yoonii fi shari'aan isaa akka guutamtu barbaade Qur'aana eega fudhate shari'aa Nabi Muhammad gartee sunnaa isaa jalallee deemuun dirqama ta'a. Akkanatti risaalaan Nabi Muhammad guutuu taate jechuudha. Risaalaan Nabi Muhammad guutuu ka itti taatu gaafa kanaa jechuudha. Namni tokko yoo Qur'aana qofan fudhadha jee Qur'aanuma sanittuu dalaguu hin danda'u. Fakkeenyaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa salaata wa aqiimu salaata je'eetuma dhiise. Inumaa aayata biraa keessatti gartee salaadhaa gartee jalqaba aduun baatuu fi akkasuma aduun seentu jiddutti gartee lameen kana jiddutti salaata salaadhaa jeetuma. Akkanuma jeetti dhiise. Salaata zuuriitii fi salaata asriitii fi salaata kana keessatti maal akka hojjennuu fi zikri nuti jennuu fi yoom akka salaannu waan udu'a keenya nurraa cabsu udu'a tolfachuu Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam salaatee salaata gizee raawwatee booda maal jee nabiin salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Akkan salaatu kanatti salaata keessan narraa qabadhaa, salaata keessan narraa furadhaa jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kana qofaa miti, shari'aan teenya guutuun Nabi Muhammad irraa gartee isaatu hojjetee piraaktikaalii isarraa fudhannaa jechuudha. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hajjatul wadaa. Hajji dhaammannaa dhumaa san irratti Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam khudhuu annii manaasikakum narraa qabadhaa gartee akkaataa hajjii teessan itti raawwattan narraa qabadhaa jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf namni tokko yoo Qur'aana qofan fudhadha jee Qur'aana sanittuu dalaguu hin danda'u jechuudha. Li'annahu Qur'aana keessatti salaadhaa jee Rabbiin. Salaata kana immoo akkaataa ka si garsiisu Nabi Muhammadi jechuudha. Namni Qur'aana qofa fudhatee hadiisa dhiisu salaata keessatti waan je'u hin beeku duba. Bakka irraa fiduufuu isa dhibuu teessi. Ta biraa gartee sunnaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana yeroo garii waan Qur'aana keessatti dhufe isiitu bayaansa. Akkasuma gartee waan Qur'aanni bayaansee akka walii galatti caammi godhee dubbate wanni dhufee khassasu gartee khobxeessu jechuu sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana keessatti fakkeenyaaf hurrimat alaykumul mayta haraam isin irratti godhamee jira gartee baktii nyaachuun. Meytaa jechuun baktii jechuun waan tokko ka ati gartee hin qalin ofii isaatii du'e jechuu bara akkasii. Waan ofii isaatii du'e. San nyaachuun dhorkaadha akka amantii Islaamatti. Akka Qur'aanni nuu himutti maytaa guututti nyaachuun dhorkaadha. Hurrimat alaykumul mayta jee Rabbiin. Nabi Rabbi immoo ni khobxeesse keessaa dhufee maal nuun jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam uhillat lakum maytataani gartee maytaa lama nyaachuun isiniif halaal godhamte jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Shari'aan Nabi Muhammad sunnaan yeroo garii gartee waan Qur'aana keessatti caammii godhamee akka waliigala dubbatame dhuftee keessaa khassasti jechuudha. Ni khobxeessiti waa laman kana malee jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Baktii lama nyaachuun isiniif halaal godhame. Baktii jechuun waan ofii isaatii du'e jechuudha. Sunis gartee alhuutu qurxummiidha jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma wal jaraad. Anbaxxaa jechuu. Isa kana nyaachuun isiniif halaal godhamee jee nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa nama gartee shari'aa nabi Muhammad keessatti sunnaa hin fudhadhu jettu, qurxummii nyaachuu eessaa ati fidde? Duba shari'aa yoo akka qur'aanatti halaaltu taate, qur'aanni inuma maytaa hin nyaatinaa jaa. Namni qurxummii nuuf halaalche ni khobxeeyse, hadiisni ergamaa Rabbii dhufee keessaa khobxeeysaa jechuu. Tanaaf namni tokko jaraada takkaahuu anbaxxa isaa fi qurxummii nyaachuun amantii islaamaa keessatti halaale. Warri kun yoo qurxummii bishaan keessaa baafte ofii siitii duuti bara. Ofii siitii duuti, namni sii qalee magaala gurguru hin jiru. Eega duute duutuu san nyaata jechuudha namni. Akkasuma anbaxxaa isa san jechuu. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam ammallee isiniif halaal godhamee jira. Dhiini lama halaal isinii godhamee jira jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hurrimat alaykumul maytatu waddamu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraam isin irratti godhamee jira meeytaa fi akkasuma dhiigni, gartee dhiigni akkanumatti osoo hin qalamin, osoo hin halaalchin dhiiga nyaachuun gartee nurratti haraam. Dhiiga tokko namni tokko akkanuma lafaa ka'ee dhiiga nyaachuun hin danda'u. Immoo dhuftee shari'aan keessaa kopheessite tiruu, nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam tiruulin isiniif halaalii nun jee. Tanaaf shari'aan yeroo garii hadiisaatu keessaa kopheessaa jechuudha. Inumaa gartee hadiisni ammallee maal gooti? As-sunnatu tuqayyidul mutlaq, yeroo garii waan gartee gallakkifame kana keessaa kopheessiti. Fakkeenya biraa keessaa laallu taate, as-saariqu was-saariqatu, gartee inni hatee fi wassaariqu wassaariqatu faqxa'uu aydiyahuma, isii waa hattee fi isa waa hate gartee harka isaanii muraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkam goonee murraa? Harka kana asitti murra moo asitti irraa murra moo asitti irraa murra moo yoo akkamitti kaatu taate? Kana hunda kasii bayaansu eenyu? Nabi Muhammadi, sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Akkamitti fuuta? Akkamitti heerumsiista? Akkamitti bitii gurgurtii tee akkamitti raawwatta? Maaltu sirratti haraama ta'a? Maaltu sirratti halaala ta'a? Shari'aa jechuun Nabi Muhammad jala deemuudha duba. Nabi Muhammad jala deemuudha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuuna Allah, yoo dhuguma sanin Rabbi jaalanna jettan, gartee Nabi Muhammad jala deemaa, fattabi'uunii, na jala deemaa je'in. Gaafa kana gartee dhugaan Rabbi jaalachuun kee gartee beekamaa jechuudha. Akkasuma gartee sunnaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo garii shari'aa kophatti gartee sunnaa qofa keessatti dhufuutu jira duba. Sunnaa qofa keessatti. Sunnaa jechuun waan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbate, itti ajaje, takkaahuu hojjete, takkaahuu gartee wanni sun gizee hojjetamtu arkee ergamaan Rabbi iqraara godhe duba itti dhiise. Waan hojjetamaa jiru laalee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dhiise jechuudha. Sunilleen sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Yeroo garii sunnaan ergamaa Rabbii shari'aa amantii Islaamaa keessatti isii qofaatu shari'aa fidee dhufaa'u ka Qur'aana keessa hin jirre. Fakkeenya tokko qofa walii goona gaa, qabxiin tun bal'oodha. Takka takka qofa fakkeenya walii godhaa deemna. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartee laa yajma'u gartee wali laa yujma'u bayna almar'ati wa ammatahaa wa bayna almar'ati wa khaalatahaa. Shari'aa amantii Islaamaa keessatti namni tokko intala takkaa fi haboo isaa gartee waliin hin fuudhinii. Bakka takkaa haboo fi intala takkaa fi haboo isii waliin fuudhuun dhorkaadha shari'aa amantii Islaamaa keessatti. Yoo Qur'aana keessa ilaalte immoo akkas wanni jiru hin jiru, wanni dhorku hin jiru. Ka dhorke eenyu? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma adaadaa fi intala gartee waliin, adaadaa obboleettii abbaa jechuudha. Obboleettii abbaatii fi intala takka waliin gartee adaadaa isiitiin wajjin fuudhuun dhorkaadha jee Nabi Muhammad. Akkasuma haboo obboleettii haadha isiitii fi isii waliin fuudhuun dhoorkaadha. Kun gartee shari'aa mustaqil isii qofti sunnaan qoftiinuu fiddee dhufte. Kun fakkeenya gartee habbaa tokko qofa yoo waliin laallu taate. Kanarra fakkeenya hedduu fiduu dandeenya jechuudha. Tanaaf namni tokko shari'aan amantiin Islaamaa amantiin isaa ta guutamtu. Tokkoffaa maal jenne? Qur'aanattuu dalaguu hin danda'u namni tokko yoonii fi sunnaa ergamaa Rabbii hin fudhatin. Eegaa Rabbiin salaadhaa je, zakaa baasaa je, akkamitti akka baasu immoo eessaa fidaree? Yoo sunnaa ergamaa Rabbii jala hin deemin hin danda'u jechuudha. Ka lammaffaadha, waan Qur'aana keessatti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jeneraal godhee aammi godhee dubbate Qur'aanni dhufee keessaa khassasaa jechuudha. Gartee hattuu harka muraa yoo jee, akkam goone akka murru isaatuu nutti hima ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waan gartee meeytaa nyaachuun haraama nuun jee, dhufee qurxummii nyaadhaa jee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiiga gartee nyaachuun dhorkaadhaa nuun jee, keessaa kopxeessee Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam tiruu nyaachuu dandeessanii nuun jee. Akkasuma shari'aan Nabi Muhammad gartee sunnaan isaa yeroo garii immoo ofii shari'aa gartee karaa nuu goote. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wadhkurna maa yutlaa fi buyuutikunna, yaa warran gartee beerran ergamaa Rabbii, yaa gartee haadha mu'mintootaa, dubbadhaa, wadhkurna maa yutlaa fi buyuutikunna, waan gartee mana keessan keessatti qaqqara'amu, waan dubbatu, waan ergamaan Rabbii dubbatu, waan inni hojjetu, min aayaatillaahi, aayata Rabbi irraa gartee isarratti bu'ee waan inni mana keessatti dubbate dubbadhaa sahaabaaf gabbaati. Wal hikma ay sunna, sunnaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hikmaan bakka tanatti sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Namni Qur'aana hin fudhadhu siin je'u aayata tokko yeroo hedduu isaa daliilfatu dhageessa. Maal ka je'u? Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in, Qur'aana kana keessatti wahuma takka illee gartee nuti hin hambisne. Aayanni kuni isa dura gartee waan dubbatamaa jiruutu gartee. Mee of duuba deebinee aayata 2 of duuba deebinee haa laallu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana nuun ja'a aayata 2 yoo of duuba deebinee laalle, innamaa yastajiibu alladhiina yasma'uuna wal mawtaa yab'athuhumullah. Warri gartee, yaa ergamaa kiyya, yaa Nabi Muhammad, warri gartee ergaa tee tana gartee aan waan inti si ergi tana namni risaalaa tana sirraa fuudhu, innamaa yastajiibu, namni sii owwaatu bar, alladhiina yasma'uuna samaa'a tadabburin wa tafakkurin, warra gartee waan ati dubbattu, waan ati irra qaraatu kana gartee gadi lallaalee warra fudhatu santu siif awwaata. Wal mawtaa, warri gartee du'e sun immoo jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, warri gartee osoo haqa dhagahuu diduu san jechuu, yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'uun, guyyaa qiyaamaa ni kaafamanii namuu gama isaa deebi'aa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Eegasii hoo maal jee? Wamaa min daabbatin fil ardi walaa xaa'irii yaxiiru bijanaaxayhi, wahumaan takkalleen gartee alladhii yadubbu fawqa al-ardi, ka dachii tana gubbaa deemuu fi walaa xaa'irii yaxiiru, akkasuma gartee ka wanta isaatiin balali'ulleen, ka gartee goflaa isaatiin balali'ulleen, wahumaan takkallee ta dachirra deemtu ta balaliitus hundinuu, wamaa min daabbatin fil ard walaa xaa'irin yaxiiru bijanaaxayhi illaa umamun amsaalukum, yoonii fi gartee fakkaataa uumaa keessanii ta'e malee hin taane jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana jechuun akkumaan isin uumettin isaanillee uume. Akkumaan gartee isinii kana guyyaa qiyaamaa ajjeesee kaasuttin isaanillee kaasa. Akkumaan gartee isin dhabamarraa arkamsiisettin isaanillee dhabamarraa arkamsiise. Akkumaan isin soorutun isaanillee sooraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate. Illaa umamun amsaalukum. Eeganaa hijee Rabbiin maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in. Duraan lawhal mahfuuz keessatti gartee waan tahee fi waan dachirra deemuu fi waan bararu kana hunda uumaa tiyya tana hunda wahuma takkalleen hambisne gartee lawhal mahfuuz san keessatti barreessinu malee. Tanaaf aayanni tuni wanni irraa dubbataa jirtu lawhal mahfuuzi. Haya, yoo Qur'aanatti deebisne hoo, yoo Qur'aanaa ka jennu taate, ee Qur'aana keessaa hoo wanni hundinuu dubbatamte yoo ka jennu taate, akkaataa gartee amma dubbanne kanaanii jechuudha. Kam Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalam jala deemaa nuun jaa Qur'aanni, akkasuma akkasii miti. Tanaaf Nabi Muhammad jala deemneeti shari'aan teenya guutuu taati, Nabi Muhammad sunnaa isaa qabatteeti akkasitti gartee ati maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in. Ee dhugaadha, Qur'aana keessa wannummaan hafe takkalleen hin jirtu, li'annahu sunnaa ergamaa Rabbiillee alayhi salaatu wassalaam akka qabattu isaatu si ajaja waan taheef. Gaafa kana shari'aan akkasitti guutuu taati malee gartee kophatti Qur'aanni gartee daliilfachuufis akkasuma gartee shari'aa Nabi Muhammad risaalaa isaa guutuu tahuu hin dandahu. Risaalaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti dhufe Qur'aanaatu wahyi itti godhame, ammallee gartee jechi inni dubbatuu fi gochi isaatis sunnaan isaatillee wahyii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biraa tahe malee waan Nabi Muhammad gartee fadhinnaa isaatiin lafaa ka'ee dubbatuu miti. Warra gartee waan dhaga'eef fayyadamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Hadhaa wa salli Allahumma wa sallam wa baraka alaa nabiyyinaa Muhammad. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. إلهي يا إلهي يا ربي يا رحماني خنين جرون سماني. Nuusumatti irkannaa, si malee eenyu qabnaa? Sumatti ol iyyannaa. Jechaati إلهي. Yaa Rabbi, yaa Rahmaanii, addunyaadhaaf dhamaanii bannu jabaate yaannii.